geerar naan jedhu ani maalan geeraraa geeraraan geeraa jira geerriin gammoojjii jira waanan geeraruuf deemu booda garaa koo jira akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma kutaalee Oromiyaa biraa geerarsi hawaasa Oromoo shanan gibee biratti baay'ee jaallatamaa fi beekamaadha. Geerarsi kun akaakuuwwan garaa kan qabudha. Innis geerarsa jaalala biyyaatiif geeraramu, geerarsa gootummaaf geeraramu, geerarsa abbaa faarsuudhaaf geeraramu, geerarsa quuqaaf geeraramu, geerarsa hiyyummaa balaaleffachuuf geeraramu, geerarsa nama ganeef geeraramuu fi kan kana fakkaatanidha. Geerarsi yeroo geeraramu namoota cookanuu dabalamee nama kan kakaasuu fi geeraraanis akka onnatu taasisa. Akkasumas uummanni Oromoo shanan gibee gootota isaa ittiin kakaasuuf, faarsuuf, cimsuuf, yartuu ammoo ittiin qeequudhaaf ni geeraram. Mi'arra geerarsa diina biyya irraa deebisuuf uummata Oromoo shanan gibee biratti geeraramu haa ilaallu. Geerar naan jedhu ani maalan geeraram geeraraan geeraa jira geerriin gammoojjii jira waanan geeraruuf deemu booda garaa koo jira dinnicha maaliif qotuu barattiin ba'u malee maqaa abbaa dhaaluuf malee keessan jira anisoo maal keessaa na dhabanim gachiiseen alaammadhee tokko seen galaafadhee ajjeeseen tarkaanfadhee ijoolleen keenya kormaa kan beektuu firaa formaa maaltu daangaa kee mormaa handaqii moofaa seetee sabbaan arge uffatu biyya baadoo faaseetee sabbaan arge fudhatu gafattiin manaa ba'u yaa barii ijaan jennem yaa marii firaan jennem galaanaa fidaan jenne malanaaf himaan jennem ilaameetti yaa ijoollee allaattiin foon hin nyaattu cirriitu baroo baasee dubartiin lola loltu jirma shan tarkaanfattee wandaboo sassaabbattee dinasii galaafattee ilaameetti yaa ijoollee simbirroon foon hin nyaattu cirriitu baroo baasee ijoolleen lola loltu jihaattu baroo baasee yaa ji'aan maqaa baroo ilma giraas maajgaroo jechuudhaan yartuu biyya abbaa isaanii irraa fudhachuuf itti dhufe maqaa gootota isaanii fi kutannoo akkasumas jaalala biyyaaf qabanu geeraranii geerarsiisanii onnachiisanii ittiin wal kakaasuun geerarsa abbaaf geeraramu yoo ilaalle immoo ameessi dhaleen gurraa muchi doomnaan salphinaa ilmi dhalatee gurraa ga'ee doomnaan salphinaa qawween kee naasii dhaaree wajaggiriidha malee abbaa koo mootii koo gurbaan kee raatuuraaree fala fidaadha malee abbaa koo yaa mootii koo jaarsa magaala qallaa yaasa waan coome qalu yaasa waan doofe falu yaa isa qottoon hin murre yoo dhagaraasaa malee jaarsa magaala qallaa yaasa karaa gaararraa yaasa tokkoon hin bulle ilaameetti yaa abbaa dureennaa zabana kee waamanii sitti matuu yaa qaqqabsiisaa jedhu ammannaa zabana koo waamanii na ifatu yaa dadhabsiisaa jedhu kurupheen farraaduu tee affeellaan xuwwee guute nyaannaan ilkaan nu cabe raajii sadin nu qabe yeekkiidhaan jira jedha reettiidhaan jira jedha baqqoorran jira jedha rakkoorran jira jedha badaasaan odeessinaa ayyoo kombobeessinaa dibaabaa jimmaa baattii jabaa garaa naan laaftii gabaa jimaataa baatii bareedas maccaan caaltii sidda'ee na badachaa yaa ayyoo armadachaa akkam eebbifnaan qallaan kee galatolaam jechuudhaan miira gootummaadhaan guutameen geeraranii ibsatu.